Bineelduun ruutaa fi ifaa qobaatti argattee akka dhalli garaatti ishee hafee itti himtee jirti jechuudha. Egaa isaan waliin oduu waanta ta'ee fi wal lolanii jiru waan ta'eef waliin wal arguu hin barbaanne jechuudha. Innaa isaan argitee xummurtee nuufis immoo nu bilbilii akka jedhaniinitti jechuudha kan dubbachaa jirani. Ani kan isiniin jedhu jechuudha. Ani dhala Oromoo baay'ee sin taasise dhugaa Waaqayyoo. Maal qabame yoo subscribe nu gootan yoo like nu gootan rakkoon keessan maalidhame maal tarka keessan sin guduunfe maal tarka jechuun maal tarka keessan qabee jira ani beektan gafa guyyaa meeqa subscribein ko jechuudha guyyaa shammoja achuma jira jechuudha dabalameen jiru osoo namni waan tokko illee rakkate ilaallee ta'ee jechuudha akkasin harka namaa hin hiixanne dhugaa rabbi sinin arganii jechuudha. Jechuun maal rakkoo qaba yoo nu guddistaa yaa Oromoo maal rakkoo qaba qimamoota yoo subscribe nu gootan warra akka barbaadanitti taa'anii mana isaanii soofaarra algaa gaariirra rafan iyyuu silaa jala kaattanii jala deemtanii lubbuunaaf seeyaayisoosh galbee qeerree qansuu jettuu jechuudha. Nuti maal sin goone maal sin goone mee dhuguma jechuudha amma yuutubiinoo jechuudha bara dhufuu. Saatiin isaa 8,000 jedhamee jira jechuudha. Mee dhaloonni keenya akkamitti akka isaan hojjetan ilmoon Oromoo akkamitti akka isaan hojjetanii bu'aa buusuu danda'anitti yaaddanii jirtu ilaalattanii xumbaatu jechuudha. Maal qaba yoo laayikii gadi tutte harki kee meeccitee misirraanaa fudhugaa dubbachuuf taanan citeessa irraanaa fudhugaa eebbifamtee baata malee isaati anaaf laayikii gootee subscribe naa gootu gargaarsa gochaa jirta waan ta'eef jechuudha. Dhugaadha eebbatu si dhaala hin barreeti karaa heebbifamame sinimee ani naan itti sin yaadu namni sila waa namaa kenneef qofa sila qarshii namaa kenneef qofa sila uffata namaa bitee namaa kenneef qofa osoo hin taane hojii harka isaatiitiin in eebbifamaa jechuudha. Ani dhugaa dubbachuuf tanan an saba kana nan ajaa'ibsifadhe nana jaabsifadhe bakka viidiyoo hin ilaaltu laayikiin gootan viidiyoo ilaaltu subscribein gootan rakkoon keessan maali maal tarka keessan sin qabe ara sin gadaa dhiisu dhugaa dubbachuuf taanan jechuudha inde na dhugaan sin jedhameela waan tumti si yaaduu qabdaan ilaaltanii cal jettanii keessaa baatu miti dhugaadha yoo dhuma nani yuutubii kana dhiise yoo dhumanani duubatti deebi'a hojjechuurraatiin kana hanganaa mijatetti jechuudha. Isa iyyuu erfooniin iyyuu dhannaa laata balaashofte kana goomatteetu natti fakkaate. Dhugaan siniin jedhe erfooniin dhannaa laata balaashofte waggaa tokkoof jaamoo 8 naa laata balaashofte jechuudha. Isaanirraa fagoorraa dhaggeeffadhu. Bilbilli guyyaa lama dura bishaan keessa buutee lubbuu koo sintiqna gootee achi booddee soolee wal qabee ta'an jedhu isayyuu bilbilli haaraadha jechuudha. Inti qormaan yoo baay'ate qormaata keessatti guddatu maal jechuudha sin dhugaa dubbachuudhaaf taanaan ani numaan ilaala seenii dhugaa dubbachuuf gaafamni immoo kan koobichaa immoo miti kanneen ilaalu baazaabii kan warra soddaas nan ilaala siniinis warri koomentii barreessitaniifis siniinis nan ilaala galtuu akkasiin taatan immoo annaa sana sinan beeka jechuudha siiras dhugaan siniin jedhama. Ani sana narraabse miti garuu garaa korraa miti immoo gubbaarraa hin akkasinitti haasawaa jira malee sinan jaalladha dhiiga kooti sarki koo namurame akkasitti shatna hidhee ta'e na dhiiga kanaaf sini dhiiga kooti yoo laayikii gootan maalii dhabee oduu odeessuun dhufe dhugaa rabbii gizeen dhuma oduu odeessu gizee tokko immoo lolu gizee tokko immoo himachaa anamma ganama jechuudha tokkoo shi samoona kana nanna baaraa inkitti godhee na baaraa ennaa sana ofiinuu laayikii godhu subscribe godhu jedhee yaadaan ture jechuudha. Sin lafa warra nama habaaranii achi keessa jirtu. Amma fakkeenyaaf mucaa dheengadaa du'e maal jetti ishiin tokko intalli tokko jechuudha. Ganaa tooraa sin galchitee shak sin goona akka raafuu gaafa ishiin jettu yaa laayikii ishii yaa sheerii ishii yaa koomentii ishii arrabsaadha si jammaa jechuudha. Yaa laayikii ishii yaa sheerii ishii dhugaan siniin jedha hordoftoota. Maali jechuun mee maali masin balleesse ani maali masin godhe dhugaa dubbachuu maali mangune ko ani subscribe gootan sinindo andoo akkamitti nan odeessaa qoy bichaaruutti yenis dhufteetti
ifaanis dhufeera bakka Ruutti nama rarti dhugaa dubbachuu tana Ruutti I love you gifti kiyyanna maal goota waan gootee tokko lissoota rakkoo tokko illee hin qabu garuu har'a galgalammaa biraa maal baannoo dhufa yaa goofta bichaa dhugaa dubbachuu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha waaqa haadhoowwan yeroo akkattiin hiramanii ati manaan abbaan manarraa yeroo akkattiin hiramte adda addummaatti yeroo viidiyoo keessatti argaman reebesma baay'ee nama dabbara waaqa baay'ee nama dabbara ifaan illee irraa ifa jechuudha fuula isaarraa baay'ee akka dabbaramee jirudha jechuudha innaa waan baay'eetu ragaa waan ta'eef jechuudha waan baay'eetu ragaa ifaar akka kaameraa bichaarra seetanii keessan amma fakkeenyaaf haadhoon tokko faana wal lolteetti ta'ee yoonni tokko miidhamee ta'e waan baay'ee irraan ga'a yoo na ifaa waan baay'ee danda'ee jiraachuu danda'ame dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha sanuuta sirraa xebexxemnu qofa miti innaa jechuudha sin laayikii godha qaameen yoon iyye maal mas shaggara silaa bilbila haroogee duraa hoo qabdu amma sachumatti hin deebi'a ka bilbila haroogee duraa hoo qabdu bantanii yoo lafa keessanii laayikii goota maal dhugaa rabbii yaa waaqayyo nama viidiyoo kana ilaale laayikii godhu malee akkam baan harka isaa naa qabe bakka naa qabe harka isaa de lakka ilmoon nama inna tokko tiktokii kanarraa infoon qoqu dhugaa waaqa lafar adaraa maali adaraa rabbii allaan sin qabe yesuusin sin qabe yetti ijoolleen koppinaa godhaa maalinaa godhaa maaloo namoo sannaa dhalakkaa hin cannaqaman anis nan jilbeeffadha dhugaa rabbii har'a nan jilbeeffadha yoo sin arguu baattan iyyuu maaloo sabskraayibii naa godhaa maaloo laayikii naa godhaa maaloo adaraa keessan oromoo koo qaalii waan sin malee maalan qaba buchee waan qimamoota mana madaayi dhugaa maqaa kan ta'aa jiru meeshaan hin argine yaadha keessuma dhaqaa numti dhugaa maqaa maraatu maaliin adeessi ati qoomii ani kan hin jedhume bicha ደስ ይላል በቃይ ሩታዋን ባኤ ጀተር ሰገሌም ባይሱ ከና ዳርጉማ ዳሊ ሩትዬ አኒሲዱ ማሎ በከ ከብኤ ሲዱ ሱሬ ከረ ዱፈቲን ዮነ ሚያት ሜዲኑም ገራ ጉቡ ፈከስ ጎታ ወጂም ኬኛ ዱዲ እና ስለን ጃለዳ የማንኛም በቃ ወደ ስራ አይኔ ወዱን ራም ፈደቶን ሰብን ጎይና እንደቤሩ Marta kongaani shabala waan ta'eef iddani dura happy sanadha jedheenaan jechuudha samoona kana onuma utaalchisu ruuttaadhaani bakka hermeellaa ruuttaa buusaniin utaalchisu akkasiin se'e shabala wayii fidattee dhufte sabuuna abbaasaa fidattee dhufte abeel fakkaata jechuudha qixxisuu abeel ta'uu hangafa ta'uu hin beekan innaa akkasidha mucaan qaqqaaneeffata wayiitidha eegaa miidhuma irratti heeruma ba'uufi malee waan biraaf miti geggeeddaraa wal jala jechuudha hermeellaatis kuti nama biraa qabadhu